harka qalleeyyii fi qaama miidhamtoonni magaalaa baatuu carraa mootummaan nuuf mijeessetti fayyadamuuf mana gandaa argachuuf iyyannus argachuu hin dandeenye jedhan. Bulchiinsa magaalaa baatuu gama isaan mana gandaa 497 magaalicha keessa jiran adda baasuun dursa isaaniif kennuuf hojjechaa jira jedhe Akaaluu Baqqalaa. Jiraattonni magaalaa baatuu yeroo garaagaraatti carraa mootummaan naannoo Oromiyaa uumatti mana gandaatti fayyadamuuf bulchiinsatti iyyannus deebii dhabneerra jechuun komii qaban xalayaan OBN fi sagalee isaanii akka dhageessuuf gaafatanii turan. Gareen OBN dhimma kana mirkaneessuuf gara bulchiinsa magaalaa baatuutti yoo imalu jiraattonni kunneen achuma bulchiinsa magaalichaa keessatti argine haasofsiifne. Ani karatiyaa nama vaayirasiin HIV dhiiga keessa jiru. Ta'eetu ijoollee baay'ee illee akkasuma kan barsiisuuf kan guddisu. Ta'eef mana hin qabu kiraayiin jiraadha. Mana gandaa yeroo garaagaraatitti gaafachaa turre. Yoo gaafannu manni harka nu ga'e hin jiru. Yoo manni harka nu ga'e isinii kennina nuun jedhan dhabuun waggaa baay'ee lakkoofsifne. Mana gandaa garuu hin jira. Kan keessa taa'u mana gandaa abbootii qabeenyaatiif abbootii taa'u. Guddaa qaama miidhamaa ta'e waggaan 15 kana. Inni yaadha. Yoo inni yaadhu aayi manni hin jiru naan jedhe argachuu hin dandeenye. Ani daa'imman guddifadhee hin dandeenye gooftaa kee. Inni kan qabu harka hin qabu. Akka gargaartu kan. Amma balbalaa gabaayeeti kufee cabee lammaffaan isaam. Abbaan qabeenyaa mana namichi abbaa qabeenyaa abbaa dhuunfaa jira. Inni mana mangistii keessa taa'eeti birrii 300 irra nyaata. Hojii gaggeessaan mana qopheessaa bulchiinsa magaalaa baatuu obbo Huseen Kabaroo jiraattonni iyyachuu dhugaa ta'uu ibsuun rakkinicha furuuf hojjechaa jira jedhan. Baay'ee isaa kan jiraatu horii hiyyeessuma baay'een guddaan isaa kan jiraatu hiyyeessaadha keessa kan jiran. Warri ammoo oduu lafa qaban mana qaban keessa jiru jiru. Warra isaa adda baasnee amma marsaa duraa 2008 bataa. Ismaanyi ammas eeruun nu dhufe. Eeruun dhufe maali ammas warraafee jira. Warraafee jiraanii eeruun nu dhufe. Irra deebinee amma koree dhaabneerra. Koree sanarra waajjira mana qopheessaarra gandarra koree tokko dhaabnee irra deebi'anii calalaaf. Warra lafa bal'aa qabanis warra mana hin qabnes irra deebi'anii calalaaf jechaadha. Calalliin kun gaara 497 keessaa hanga amma mana 120 irra geenyeera. Mana gandaa adda baasuuf iddoo rakkoo ta'e ibsuun hirmaannaan hawaasaa cimeetti fufuu akka qabus gaafatan. Maatiidhaan haadhaan fa'a maaliin fa'a warra godhantu jira. Warra sammaa godhaa amma dokumentii qindeessaa jechaadha. Haadha manaatiin maqaa dhiisanii maqaa firaa garaagaraatiin godhanii warra keessa taa'antu jira. Warra kanneen adda baafan.